guyyaa har'aa oolmaa sharafa maallaqaa karaa gabaa gurraachaa akkasumas karaa baankiitiin kan biyyoota 15 qabadhee isiniif dhiyaadheen jira. Kanneen akka Kaanaadaa doolaara, yuuroo Ameerikaa doolaara, paawundi sterlingii, Swiss firankii, Awustiraaliyaa doolaara, Kuwait diinaara, Saudi riyaala, Dubai dirham, Qatar riyaal, Joordaan diinaarii fi kanneen kana fakkaatan qabadhee isiniif dhiyaadheetaniin jira. Nagaan Waaqayyo hunduma keessaniif haa baay'atu. Kabajamoo jaallatamoo hordoftoota chaanalii kana baga nagaadhaan gara chaanalii kanaatti dhuftanii obboloonni chaanalii kanaaf haaraa taatan chaanaliin kun kan keessanii odeeffannoo sharafa maallaqaa yeroo yerootti irraa argattu subscribe gochuudhaan maatiinaaf ta'a. Maatiinaaf taatanii kallattii hundumaan na jajjabeessaa kan jirtan guddaa galatoomaan isiniin jedha. Guyyaan har'aa Januaarii 11 bara 2026 akka lakkoofsa faranjootattidha. Guyyaa har'aa sharafni maallaqaa hedduu dabaleetiniin jira. Kan biyyoota hundaayyuu dabalee jira guyyaa har'aa. Meeqa dabalee kan jedhu waliin ilaallaa. Otoo odeeffannoo sharafa maallaqaatti hin darbin dura gaaffii obboleettiin tokko na gaafatteen deebisa. Gaaffichis akkas jedha. Gabaan gurraachi dhaabbateera hin jenne mootummaan seera haaraa baasuun dhuguma moo jettee obboleettiin na gaafatte. Gabaa gurraacha jechuun durumaayyuu kaasee mootummaarraa eeyyama kan hin qabne jechuudha. Mootummaan cufuudhaaf yeroo hundumaa irratti kan hojjetudha jechuudha obboleetti kiyya. Kanaafiyyuu amma ammaatti dhaabbatee hin jiru. Otoo dhaabbateetii weebsaayitii irratti hin gallakkifamu oolmaan sharafaa maallaqaa jechuudha karaa gabaa gurraacha. Kanaafiyyuu gaaffii keetiif deebii kan ta'u dhaabbatee hin jiru ammaa fi gara fuulduraatti yoo dhaabbate immoo wanti beekamu hin jiru siin jedha obboleetti kiyya. Hunduma keessaniif gaaffii yoo ta'e gaaffiin kun siniif deebi'eera jedheetanii yaada. Gamanumaanii gara odeeffannoo sharafa maallaqaa guyyaa har'aatiif qabadhee siniif dhiyaadheetti wal wajjin hadabarru. Tokkoffaarratti kan argannu Kaanaadaadha. Kaanaadaa doolaarri tokko 135 tuqaa saantiba 73 sharafamaa ooleetiniin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Kaanaadaa doolaara tokko 108 tuqaa saantiba 78 sharafaa ooleetiniin jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Kaanaadaa doolaara tokko 107 tuqaa saantiba 57 sharafaa ooleetiniin jira. Inni itti aanu yuuroodha. Yuuroon tokko 219 tuqaa saantiba 77 sharafamaa ooleetiniin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankii yuuroo tokko 179 tuqaa saantiba 97 sharafaa ooleetiniin jira. Oromiyaa baankii yuuroo tokko 177 tuqaa saantiba 53 sharafaa ooleetiniin jira. Baankiin daldala Itoophiyaa yuuroo tokko 176 tuqaa saantiba 50 sharafaa ooleetiniin jira. Itti aanu Ameerikaadha. Ameerikaa doolaarri tokko 188 tuqaa saantiba 85 sharafamaa ooleetiniin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Oromiyaa baankiidha. Oromiyaa baankiin Ameerikaa doolaara tokko 152 tuqaa saantiba 06 sharafaa ooleetiniin jira. Awaash baankiin Ameerikaa doolaara tokko 151 tuqaa saantiba 87 sharafaa ooleetiniin jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Ameerikaa doolaara tokko 151 tuqaa saantiba 60 sharafaa ooleetiniin jira. Inni itti aanu paawundi sterliingidha. Paawundi sterliing tokko 253 tuqaa saantiba 12 sharafamaa ooleetiniin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin paawundi sterliing tokko 205 tuqaa saantiba 89 sharafaa ooleetiniin jira. Oromiyaa baankiin paawundi sterliing tokko 204 tuqaa saantiba 40 sharafaa ooleetiniin jira. Baankiin daldala Itoophiyaa paawundi sterliing tokko 198 tuqaa saantiba
38 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Swiss frankiidha. Swiss frankiin tokko 182 tuqaa saantiba 51 sharafamaa ooleetiin jira karaa Awaash baankii. Akkasumas Oromiyaa baankiin Swiss frankii tokko 191 tuqaa saantiba 65 sharafaa ooleetiin jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Swiss frankii tokko 184 tuqaa saantiba 98 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Awustiraaliyaadha. Awustiraaliyaa doolaarri tokko 126 tuqaa saantiba 37 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankii daldala Itoophiyaa Awustiraaliyaa doolaarri tokko 98 tuqaa saantiba 73 sharafamaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Kuweetidha. Kuweet diinaarri tokko 615 tuqaa saantiba 40 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Oromiyaa baankiidha. Oromiyaa baankii Kuweet diinaara tokko 493 tuqaa saantiba 94 sharafaa ooleetiin jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Kuweet diinaara tokko 484 tuqaa saantiba 60 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Saudiidha. Saudii riyaalli tokko 50 tuqaa saantiba 34 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Saudii riyaala tokko 43 tuqaa saantiba 02 sharafaa ooleetiin jira. Oromiyaa baankiin Saudii riyaala tokko 40 tuqaa saantiba 75 sharafaa ooleetiin jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Saudii riyaala tokko 40 tuqaa saantiba 40 sharafaa ooleetiin jira. Itti aanu Dubaayiidha. Dubaay diraamni tokko 51 tuqaa saantiba 40 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Dubaay diraamii tokko 43 tuqaa saantiba 96 sharafaa ooleetiin jira. Oromiyaa baankiin Dubaay diraamii tokko 41 tuqaa saantiba 60 sharafaa ooleetiin jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Dubaay diraamii tokko 41 tuqaa saantiba 28 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Kaataridha. Kaatar riyaalli tokko 50 tuqaa saantiba 30 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Joordaanidha. Joordaan diinaarri tokko 266 tuqaa saantiba 36 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Omaanidha. Omaan riyaalli tokko 491 tuqaa saantiba 07 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Bahaareenidha. Bahaareen diinaarri tokko 500 tuqaa saantiba 97 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Israa'elidha. Israa'el sheqel tokko 59 tuqaa saantiba 97 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Indihaadha. Indihaa ruupiin tokko 2 tuqaa saantiba 09 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankii daldala Itoophiyaa Indihaa ruupiin tokko tuqaa saantiba 68 sharafamaa ooleetiin jira. Xiyyeeffannoo sharafa maallaqaa guyyaa har'aatiif qabadhee isiniif dhiyaadhe kana fakkaata. Yaadaa fi gaaffii qabdan koomentii irratti naaf barreessaa. Akkasumas obboloonni Beeruutii fi Joordaan jirtan Ameerikaa doolaaraan herreeggadhaan isiniin jedha obbolaa kiyya. Egaa torbee darbanirraa sharafni maallaqaa guyyaa har'aa hedduu dabaleetiin jira. Maallaqa keessa yeroo ergattan gatii sirreessifadhaatii ergadhaan isiniin jedha obbolaa kiyya. Qophiin kun yoo isinitti tole laayikii godhaa, hiriyoottan keessaniif fayyada jettanii yoo yaaddan sheerii godhaa fi amma xumura qophii kanaatti nu wajjin waan turtaniif guddaa galatoomaa. Haga qophii biraatiin walitti deebinutti nagaa keessa tura.